malee karaan booda waadaa galuudhaan karaa adda addaatiin adeemuun waan danda'amu waan taaneef kriitikaalii yeroo itti ilaalamudha jechuudha. Keessoo keenya qulqulleessuudhaafis baay'ee yaalii goonee jirra. Hawaasa bira gahuudhaafis yaalii goonee jirra. Baay'inaan toora kanarratti rakkoon bal'aan hin jiru. Wal keessattis qabsoofnee qulqulleessuudhaaf sochiin goonu daangaa kanatti kaleessa hojii walitti qabnee mul'atu fooyya'insi hin jira jennee fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gama biraatiin dhimmi keessoo ofii qulqulleessaa deemuu, ilaalchaan qulqullaa'aa deemuu dhimmoota jedhamu tokko ganna tokko hojjetamee kan dhaabbatu miti. Hojiin siyaasaa guyyaa guyyaadhaan hojjetamu. Ilaalcha sanaan immoo hojii hojjetamuu fi bu'aa uummataaf galma sanaan madaalama waan ta'eef ganna tokko hojjetameera jedhamee hubannaan ta'e qabameera jedhamee kan dhaabbatuu fi waltajjii muraasa qofaan qulqullinni kan dhufu miti. Yaada rimeen hin ka'a, yaada rimee sanarratti jennoon hin qabatama, mariin hin gaggeeffama, amma ta'e hubannoon qabsoodhaaf ta'u hin qabama. Qabsoon sun immoo kan ittiin puruuf ta'u hojii qabatamaa keessatti jechaadha. Ija kanaan laalamuun irra jiraata. Malee ganna tokkotti waltajjii ta'etti waan taasifameef qofa keessoo qulqulleessaa deemuun hin danda'amu jechuudha. Inni kun immoo gubbaarraa qofa osoo hin taane gubbaarraa kaasee hanga seelitti, amma seelii paartiitti, hundee paartiitti maal fakkaata kan jedhu laaluun faayidaa waan qabu natti fakkaata jechuudha. Kanarraa ka'ee qabsoo guyyaa guyyaatiin hojii keenya qabatamaa keessatti ilaaluudhaan ilaalchi keenya qulqullaa'e, ilaalchi keenya lafa teenyee hojii qabatamaa keessatti osoo hin galin wanni qulqullaa'u hin jiru kan jedhu kana qabachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Gama biraatiin ammas taanan ilaalchi nuquran jiru ammas taanan jecha walitti makiinsi jira. Qulqullinni keessoo keenya ammas gosarraa baanee Oromoo hundaaf yaaduu danda'u dura jiraata. Uummata hundaaf yaaduu danda'u dura jiraata. Dhiigaan laqaan wal qooduu keessaa bahuu danda'u dura jiraata. Sababoota garaagaraatiin wal harkisuu ilaalcha duubatti afaadha wal harkisuu keessaa bahuu danda'u dura jiraata. Kana gochuu hin dandeenyu taanaan keessoon keenya al tokkotti kan qulqullaa'u miti, kan duraan irraa fooyyee kan qabu yoo ta'e illee ammas dhibee guddaan akka jiru fudhannee qabsoo yoo irratti goone gaarii ta'a kan jedhu kan fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanarraa ka'ees qulqullina keessoo keenya waan hin jiraanneef hojiiwwan nuu kennamee guutumatti hojjechuu dadhabna. Qulqullinni keessoo keenya waan hin jiraanneef diina lollee injifachuu dadhabna. Qulqullinni keessoo keenya qabatamaatti waan hin jiraanneef ijaarsaawwan jedhama sana guutumatti ijaarree koomitimantii irraa ka'a. Kutannaa irraa ka'a. Ejjennoo cimaa qabaachuu irraa ka'a. Halkaniif guyyaa oolanii dadhabanii hojjechuu irraa ka'a. Dhimmoonni kun bakka hin jiraannetti keessoon keenya yeroo hundumaa qoramaa akka deemu. Chaalenjii alaa qabnu chaalenjiin keessoo keenya akka nu miidhu, akka nu kuffisu baruun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf bakka duraan hin jiru yaa ta'uti garuu bakka ga'uu qabnu wajjin walitti qabamanii ilaalamu qulqullinni keessoo keenya ammas gatii lubbuu nu kabachiisaa jira. Uummanni keenya oolee bulee nagaadhaan hojii misoomaa qofatti fuulleeffatee akka nu hojjennu ilaalchi isaa akka qoodamu gochaa jira. Inni kun sadarkaa hundatti kan ifu akka ta'es fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sadarkaa hundatti dhiibbaa ifuu danda'a. Maaltu na galcheedhaan ifuu danda'a. Humna ofii cuunfanii hojjechuu dadhabuudhaan ifuu danda'a. Aantummaa uummataa guutumatti qabaachuu dadhabuudhaan ifuu danda'a. Hannaan ifuu danda'a. Mootummaadhaan ifuu danda'a. Naannummaadhaan ifuu danda'a. Amantaadhaan wal harkisuudhaan ifuu danda'a. Dhimmoota garaagaraatiin ifuu waan danda'uuf ija kanaan holastii goonee yoo ilaaluu baanne malee qabsoo keenyaaf irra akkannaa ammas inni guddaan kan nu qoraa jiru kan akka ta'e qabachuun baay'ee barbaachisaadha. Waltajjiin kunis dhimmoota akkasiitiif kan uumamu jechaadha. Hanqinni keenya kun maalirraa ka'a? Maaltu sakaalee nu qabe? Maaltu iddoo barbaannu sana akka karoorfannetti gahuu nu dadhabse kan jedhu sun deemee ilaalamu cimna keessoo keenyati kan jedhu qabachuun baay'ee barbaachisaadha. Qabsoo guddaa siin gaafata jechaadha. Kanaafin iddoo sirriitti walitti qabsaa'amutti, iddoo sirriitti walitti qabamutti, iddoo koomitimantiin jirutti, iddoo ciccitanii qabsaa'uun jirutti rakkoo keessas ta'anii injifannoo galmeessuu akka danda'amu ilaallee jirra jechuudha. Hojii misoomaa kan hojjetan jiru.
galii kan walitti qaban jiru. Qusannaa kan akka qusatamu gochuudhaaf yaalan jiru. Piroojeektii wannoo gochuudhaaf karaa fooyyee ta'een akka raawwatan gochuudhaaf kan yaalan jiru. Kun kan biraarraa kan dhufu osoo hin taane walirratti qabsaa'uudhaan rakkoo kan hundeerraa hiikuudhaaf qophaa'ummaa qabu agarsiisaa jechuudha. Kanaaf giddugalli qabsoo keenya hundisaa keessoo keenya akka ta'e qabachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf gaafichi sirriidha. Hunduu gara isaatti deebisee maaliifan dadhabe jedhee mul'atu naanna'ee kanarraa kan qabu akka ta'e underline gochuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Inni lammaffaan kan gaafattanii muudama dargaggoota adda duree ta'aniif sadarkaa naannoorraa kaasee hanga gandaatti hanga aanatti kennamee jira. Isaan kun muuxannoo gahaa osoo hin argatiin garanatti fiduun quubsadhaa eenyu bu'aa qaba jedhamee kan gaafatamee jira. Gaafii akka namaatti gaafachuu hin danda'ama akka qabsaa'aattii fi akka paartii keenyatti garuu gaafiin kun maal jechuu akka ta'e sirriitti xiinxaluun hin gaafata jechuudha. Gaafiin kun waan gaarii irraa hin qabu. Ilaalcha fayyaalessummaa kan qabus miti. Gaafiin kun maal jechuudha? Akkuma jaarmaalee Oromoo jalqaba ba'anii amma dhumaatti achuma dhaabbatanii warra hafan warra dullooman yaadanis qaamanis warra dullooman akkaatuma sanatti dhaabbannee hafnu jijjiiramni nu barbaachisu. Ani waan bararra taa'ee amma dhumaatti achuma irratti gogee hafuun irra jiraata jedhee warra yaadu warra doogumaa ta'anidha. Kanaaf ilaalchi kun fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu duwwaa osoo hin taane ilaalchi kun warra jijjiiramuu hin barbaanne. Oromoo keessatti radical change karaa ta'een itti fufuu warra hin barbaanne warra yaadan jechuudha. Yaada duubatti hafaa, yaada fudhatama hin qabne, yaada duubatti nu deddeebisu, yaada guddina hin feene, yaada jijjiirama mormu, yaada waliigala isaa fuuldura kan hin laalle yaada dukkanaatee jechuudha. Kun sirrii miti jechuudha. Nan yaadadhaa ambaasaadder Shifarraan jira bara 1997 yuunivarsiitii keessa barattoota baay'ee leenjisnee dargaggoota leenjisneeti dhaaba keenyatti haa maknu jenna. Dhaabatti immoo maknu immoo jedhamu koreen giddu galeessaa iddoo lamatti bahe. Isaan abaa'oo waan ta'aniif makuun hin danda'amu. Akkamitti dhufuu waan jedhu. Lakki yoo ta'anis asuma fidanii keessa galanii qabsaanii argan malee hin ta'u jedhama. Yaanni jijjiiramaa mo'ateeti har'aa warra pireezidaantii ta'anii nu gaggeessan kaan dabalatee waan akkasii uumee jechuudha. Kanaaf yaanni kun waggaa 15 booda ka'uusaatu baay'ee na dinqisiisa. Baay'ee na dinqisiisa jechuudha. Dhimma kana sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Biyyi kun harka 65 ol kan ta'u dargaggeessa. Dargaggeessi kun dargaggeessa barate. Dargaggeessi kun addunyaa easily understand kan godhudha. Dargaggeessi kun dhala Oromooti. Dargaggeessi kun yoo hojjete biyya jijjiiruu danda'a. Fudhee deemuu danda'a. Amma fe'e cimina yoo qabaanne warri bubbulle kun amma deemuu dandeenyu qofa deemnaa jechuudha. Yoo hin barbaannu jennes barri nu tufaa jechuudha. Natural cycle dha. Natural cycle dha jechuudha. Nafu. Ofii keetiif kan murteessitu miti jechuudha. Umurii dhoksinee bira darbuu hin dandeenyu. Kanaaf this is natural cycle jechuudha. Waan ta'eefis dargaggeessa Oromoo bal'inaan sababni leenjisneef bal'inaan duukaa buunee sababni ijaaruudhaaf yaalluuf bal'inaan gara kanattis akka makamu kan taasisnuuf isaaniif carraa hojii uumuudhaaf miti. Paartiin keenya paartii har'aas paartii boruus akka ta'u taasisuudhaaf. Paartiin keenya yeroo hundumaa paartii humna ho'aadhaan gaggeeffamu. Paartii yaang ta'e yeroo hundumaa rejuvenate godhu malee dudduubatti deebi'ee
akka wanni itti dudduubbetti kan biqilu osoo hin taane yeroo hundumaa asheeta ta'a guddachaa inni tokko kan yaade caalmatti inni kan biraa fuudhee kan ittiin deemu Oromoo bal'aa fi yaada bal'aa qabu guddina yaada mo'ataa bal'aa qabu kana fudhatee toora barbaadutti kan deemu ta'uu isaati jechaadha. Kana waan ta'eef jamana keessa jiru keessatti dhimma kana dinnaa gochuun isaan fuuldurumatti deemu yaadni akkasii warri qabdan duubatti haftu of sirreessuun barbaachisaa ta'a jechaadha. Kanaafin consciously leenjisnee consciously ramannee aana irratti godina irratti kaan irrattis namni yommuu ramadamu gaggeessummaa garaa haadha isaa keessatti namni barate hin jiru. Yeroo baay'ee bishaan daakkiin ka'a bishaan daakkii namni hawwuudhaan tiyoorii barachuudhaan hin ta'u. Itti galeeti borcee maal jedhee barateeti sanaan booda gaggeessa cimaa ta'a jechaadha. Namuu keenya fixannee gaggeessummaatti kan dhufne hin jiru. Hojjechaatu baratamaa jechaadha. Barnoota isa tiyoorii fixanii jiru. Isa piraaktisii immoo keessa galanii baratu jechuudha. Adeemsi jiru neechariin jiru kana waan ta'eef warri yaada akkasii qabdan kiriitikalii sirreessuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanarraa ka'ee hojii bal'aa fi qabsoo guddaa nama akka nu gaafatu argaan jira jechaadha. Baay'ee rifadha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf ammuma caasan banamee eenyu aramannu jettanii kan bilbilaa ooltan dhimma bajataa duratti kan kaastan baay'eensaa recurrent budget kan ta'e nyaataaf kan oolu damuuza namaatiif kan oolu jechuudha. Akkaataa kanaan bara bahuu hin dandeenyu. Akkaataa kanaan Oromoo ceesisuu hin dandeenyu. Paartii kanas ceesisuu hin dandeenyu jechaadha. So ijoollee jenne sanaa fi sana qofatu ramadamaa jechaadha. Sana ramaduu namni itti ulfaatu inni ka'aa bakka isaa mucaa sana ramannaa yookiin dargaggeessa ramannaa jechaadha. That is what we did. Kanaan duras kan goone kana. Bajeta hin qabu namni jedhee bajeta isaa nama ramannu sanatu nyaataa inni immoo bajeta hin dhabaa jechaadha. Kana kan ta'u waan ta'eef ammuma qurxii walitti himuun barbaachisaadha. Dhimma kanarratti of eeggannoo gootan gaarii ta'a jechuudha. Humna haaraa kana bal'inaan galchuudhaaf yoo qophoofne gaarii ta'a jechuudha. Koochi gochuudhaafis consciously isaan ijaaruudha hojiin keenya jechaadha. Ijaarree baasuudhaaf akka ta'es ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Seektaras of eeggannoodhaan filanneeti ittaanaa kan goone jechaadha. So barsiistanii isin caale jechaadha. Carraa argannaan ijoollee kana tokko tokko ammaa'uu jechaadha. Gaggeessaa keenya duraanii kan caalu baay'ee jira. Ammaa'uu arga kan jiru. Waggaa tokko boodamu maal ta'u akka ilaaluun hin danda'ama. Ija kanaan yoo ilaaltan gaarii ta'a kan jedhu kaasuudhaaf uummata hunda sochaasne nageenya irratti uummata hunda sochaasne misooma irratti garuu motora isiin xiqqaan sun jechaadha. Sirriitti cimsine jennoowwan keenya qulqullinaan qabatanii humna yeroo yeroodhaan sirriitti akka dabalan mariidhaan gabbisne akkasumas immoo gaggeessaa cimaa ofii isaanii keessaa akka bogoone ganda hunda bulchaa jirraayi. Aanaa hunda sirriitti bulchaa jirraayi. Ilaalcha keessoo keenya keessa jiru mo'anneeti Oromoo ceesisuudhaaf qophaa'aa jirraayi kan jedhu sana ilaaluun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Uummanni nagaa akka barbaadu, uummanni dimokiraasii akka barbaadu, uummanni misooma akka barbaadu waan baay'ee yaalanii hin taane jechaadha. Qamata baadhaan nutti agarsiisee jira jechaadha. Dhimmoota raajii ta'e nutti agarsiisee jira jechaadha. Deeggarsa juunta irratti agarsiisee deeggarsa qabatamaadha. Kan gidduu kana godhe deeggarsa qabatamaadha. Shan irratti godhaa jiru deeggarsa qabatamaadha. Isin hin laaftan jechaa jiramti. Uf laala jechaa jiramti. Ashaaraa magariisa irratti kan agarsiise deeggarsa qabatamaadha. Manneen barnoota ijaaruu keessatti kan nu agarsiise deeggarsa qabatamaadha. Hojiiwwan misoomaa hunda ajandaa kenneef hunda takkaa'uu lafa kan buusan jiru jechuudha. Gaggeessaa keenya gaggeessee miti. Uummata keenya deeggaree miti. Ijoollee Oromoo bal'aa ture gama kaffale sabaaf salamoota wajjin. Ni kan keenya goonu taanaan namni hin fudhataa jechaadha. Kanaafiin uummata kanas deserve gochuu kan danda'u injifannachas deserve gochuu kan danda'u warra waraana jechuun tapha keenya kan aadaati jedhanii dhaadannoo dhageessisaa turan fokoraa turan warra nu ala jagni hin jiru jedhanii nu ala seenaa biyya kana keessatti
namni nu ga'u hin jiru jedhanii maastarris ofiin jedhanii akkaataa sanaan ka'an addunyaanis dhiisaa jarri jagna waan ta'aniif hin dandeessanu isin gorsina jedhan nu keessayis hin dandeessanu lakkee dhiisaa kan nuun jedhan hundumtuu kan nu gorsa guyyaa 15 keessatti cabsine jechaadha. Seenaa isaanii guutuu cabsine eenyu jagna akka ta'e eenyu maal akka ta'e biyya kana bulchuu akka dandeenyu abbaan injifannoo abbaan gootaa eenyu akka ta'e sirriitti agarsiisee jechaadha. Kana respectiin goonu taanaan kana fudhannu taanaan nuti nama ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Injifannoo keenya hin kabajnu taanaan injifannoo keenya hin kunuunfannu taanaan rakkoo ta'a jechuudha. So inni kun waan baay'eedhaaf. Kanaaf gatii kenninaaf raayyaa keessattis kaan keessatti warra gahee qaban iddoo kenninaa fi recognize goona kan keenya inni fudhanna. Keessoo keenya qulqulleessuu nurra jiraata. Tokkoffaa nama delivering goone qulqulleessuu danda'u nurra jiraata. Iddoo lama dhaabbatee sababa gosaan haa ta'u sababa adda addaatiin haa ta'u iddoo lama dhaabbatee kan ablee lamaan nyaachuudhaaf barbaadu qulqulleessuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Kan ittiin qulqulleessinu. Hin qulqulleessinu taanaan wannoo ta'uu danda'a. Hin danda'amu jechuudha. Gabaasni misoomaa kana keessatti ilaalamuu danda'u turre jiraata. Dhiibbaan kana keessatti ilaalamuu danda'u turre jiraata. Ilaalcha kana keessatti ilaalamuu danda'u turre jiraata. Hanni kana keessatti ilaalamuu danda'u turre jiraata. Kanaan sadarkaa hunda kan jiru qulqulleessuu gaafataa jechaadha. Qulqulleessuun nurra jiraata. Osoo hin qulqulleessin chaaptarii jirutti ce'uu waan hin dandeenyeef jechaadha. Yaadonni ka'anis mariin gaggeeffames hagam hooggansi keenya jijjiirama keessa akka jiru qabatamaadhaan kan agarsiisudha. Sadarkaa bilchinaan dubbiin itti ilaalamaa jirus hawaasni keenyas hagam akka duubaa kallattii hundaan waa hundaaf dhiibaa akka jiru dhimmoonni agarsiisan bal'inaan keessatti calaqqisanii jiru. Isaanitti tokko tokkoon deemuu kiyyaan dura raawwii keenya joottan jahan darbe keessatti akka ciminaatti dhimmoota ilaalamuun irra jiraatanii fi akka hanqinaatti immoo akka waliigalaatti dhimmoota fudhatamuun irra jiraatu isa kaaseen kana ittaansee dhimmoota kaan irratti tokko tokkoon itti deemuudhaaf yaala. Dhimmi akka ciminaatti ilaalamuu qabu inni tokkoffaaf inni jalqabaa kan amma dakaatti isinis hooggansa godina irratti hafes hooggansa aanaa irratti hafes amma gandaatti qabsiistanii yeroo taanu keessatti akka humnaatti fayyadamuun nurra jiraatu inni tokkoffaaf inni jalqabaa hojii keenya hunda yeroodhaan madaalaa deemudha. Kun akka cimina guddaa tokkotti aadeffatamutu irra jiraata. Yeroo hunda yeroo kaameen hojii madaalaa deemuun dhimma baay'ee murteessaadha. Hojii hojjenne caala murteessaan hojii hojjetame sana yeroo kaame keessatti madaaluudha. Kanaaf kan karoorri amma guyyaatti gadaabuu kan jedhu jechaadha. Isa amma kurmaanaan gochaa jiru kana ji'atti yoo gadi buusne torban lamatti torban tokkotti bakka jirrutti yoo gadi buufne jijjiirama guddaatti hin finne. So yeroodhaan madaaluun kun akka cimina guddaa tokkotti fudhatamutu irra jiraata. Tokkoffaan kana. Lamaffaa akka ciminaatti kan fudhatamuun irra jiraatu karooraan hoogganamuudha akka waliigalaatti. Yaa guddatus haa xiqqaatus waan karoorsine raawwachuudhaaf kaka'umsi hooggansa keenya bira jiru uummata bal'aa bira jiru waan guddaadha. Waan guddaadha. Kun hagam karoora ammaan booda jirus yoo sirritti lakkoofnee lafa keenya deemne ittiin naannoo keenyaaf uummata keenya ittiin jijjiiruu akka dandeenyu kan abdii namatti horudha. Dhimmoonni waggaa tokkoon dura abjuu fakkaatan qabatamaatti akka gochuu dandeenyu argaa jirra. Kanaaf karoorota abjuu fakkaatan lakkoofnee hojiitti hiikuu jalqabuun waan abdii olaanaa namatti kennudha jechuudha. Gama siyaasatiinis gama hojii mootummaatiinis. Kanaaf karooraan hoogganamuu jalqabuun keenya hagam potenshaala hoogganuu, potenshaala hojjechuu, potenshaala hojii qabatamaatti jijjiiruu nu bira jiru
itti fayyadamuu akka dandeenyu kan qabatamaatti agarsiisudha jechaadha. Lammaffaan kun akka ciminaatti ilaalame gaariidha. Sadaffaan paartii keenyas paartii keenya lafa qabsiisnee paartii dhaloota haaraa gochuudhaaf hojiin hojjetan akka cimina guddaa tokkotti fudhatamu ture jiraata. Waggaa tokko keessatti miseensa miiliyoona tokko konviinsi gochuu jechuun raajii. Paartiin kun ganaa paartii baay'ee guddachaa deemudha. Maaliif yaada konkriit ta'e qaba, hoggansa cimaa intaakt ta'e qaba, haala biyya keenya, haala addunyaa, haala ummata keenya qixaan paartii hubateedha. Paartii kana garuu ummata biraan gahanii ummanni deeggaruu bira darbee miseensummaadhaan aarsaadhaaf akka inni of qopheessu gochuun hojii guddaadha. Kanarratti hojii guddaa hojjettan kun rikognaayizd ta'uu qaba jechaadha. Rikognaayizd ta'uu ture jiraata. Arfaffaan akka hojii guddaatti muuxannoon hoggansa keenya biratti mul'ate an hojii guddaa isinitti hojjettan mobilaayizeeshiniidha. Hojii misoomaatiifis, hojii siyaasatiifis ummata mobilaayiz gochuu irratti humni mul'achaa jiru abdii guddaa namatti tola. Kapaasitiin nama ummata mobilaayiz gochuu. Maaliif ummata mobilaayiz hin godhu taanaan hoggansi kenninu zeeroodhaa gadi. Haga fi amma barbaadde yoo geesse, amma barbaadde humna fi yoo qabaatte, mallaqa fi yoo qabaatte, ummata mobilaayiz hin gootu taanaan faayidaa tokko iyyuu hin qabu. Biyya kana erguudhaan gahuu hin dandeenyu. Kanaaf mobilaayiz goonee dubbii jijjiiruudhaaf humni mul'achaa jiru akka humna guddaa tokkotti ilaalamu ture jiraata jechuudha. Akka humna guddaa tokkotti ilaalamu ture jiraata. Hoggansi keenyas naannoo kanatti ciminniif bilchinni agarsiisaa jiru baay'ee guddaadha. Kun caalmatti akka gabbatu taasisuu nurra jiraata. Mootummoonni fi amma barbaade bajeta fi yoo ramadame akka amma sin biiliyoona 3 biiliyoona 2 biiliyoona 3 tuqaa 2 maal biqiltuu dhaabdan kana dhaabuu hin danda'an. Bajeta tokko malee ummanni keenya mallaqa isaa baasee misooma hojjechaa jira. Misooma sululaa amma raajii fakkeenyaaf Harargee keessatti iddoo hundatti miti godinaalee keessatti hojjetamaa jiru kun kaapaasitii guddaadha. Uummata biratti kan mul'achaa jiru. Tajaajila lammummaadhaan daree dabalataa jedhamee hojjetame kun raajiidha. Raajid. Kanaaf ummata mobilaayiz gochuu jechuun misooma keessatti, siyaasa keessatti waan biraa jechuu miti, raajii hojjechuu jechuudha. Dhimma hawaasaa goonee sosochii hawaasaatiin hojjisiisuu jalqabne jetaanaan yeroo gabaabaa keessatti maraammartoo keessa jiru kana keessaa bahuudhaaf humni qabnu guddaadha jechuudha. So mobilaayizeeshinii irratti kaapaasitiin uumame kaapaasitii guddaadha. Shanaffaa akka waan guddaa tokkotti fudhatamuun kan irra jiraatu tarkaaffiiwwan addaa jennee maraammartoo uummata keenyaa ittiin cabsina jennee kaawwanne hojiitti hiikuu jalqabu keenya. Tarkaaffiiwwan addaa uummata keenya hiyyummaa keessatti hin baasna jennee qabanne abjuu fakkaatan hojiitti hiikuun jalqabameera. Fakkeenyaaf jallisiidhaan qamadii misoomsuun bara darbe qonnaan bulaa biratti dhiisaa, isin biratti dhiisaa, naannoo irratti kaabineen naannoo fudhachuu dide. Qamadii jallisiidhaan misoomsu. Tokko tokko mootummaa kooministiitii kun mootummaa malee jedheera namni tokko tokko. Yeroo sanatti sirriidha. Garuu amma daangaatti barreen gaddaa hektaara 7,000 qofa 3,000 karoorsineet hojjennee 4,000 uummata ofii argee hojjete. Bara kana amma guyyaa har'aatti hektaara 100,000 20,000 raawwattan. Kun raajiidha. Bara geree
amma paampii maal eessinetti hektaara miliyoonaan akka qamadiin qotamu shakkii tokko hin qaban. Qamadii impoortii gochuu sabsiis gochuu miti. Qamadii ekspoortii gochuu akka jalqabnu ani shakkii tokko hin qabu yeroo gabaabaa keessatti. Kana isintu hojjete. Kana isintu hojjete. Fakkeenyaaf aannan argee lixaatti argee gumbii bordoddeetti ummata seeftineetiidhaan jiraatu qamadii oomishee qamadii keessa dhaabbachuudhaan ol wanti nama gammachiisu wanti nama boonsu nama ta'uudhaaf namummaa kee kan wanti sitti himu sana caalu jiru. Inisheetivoonni jennee tarkaaffii addaa jennee dhimmoonni qabannu kun immoo dhugaatti ummata keenya akka jijjiiruu danda'an qabatamaatti argaa jira jechuudha. Tiraaktara kennuun tabba ta'aa kan ture tiraaktara 1,000 sappilaay gochuun kurraa jedhu. Biyyi kun waggaatti tiraaktara 100 sappilaay gootee beektu. Amma karaarra kan jiru 1,000tu jira. Kana isintu hojjete. Avukaadoo irratti, buna irratti, shaayii irratti dhimmoonni jalqabaman. Dhimmoonni fuula biyya kanaa guutumaan guutuutti jijjiiruu danda'an raawwattaniitu. Galii mootummaa galii kan barame olitti karoorsuun cinqii ture kanaan dura. Amma kan karoorsine iyyuu nun ga'uu rakkoon bajataa waan jiruuf parsantaa 20 itti daballu jenna. Erga caffee irratti labsine booda parsantaa 20 itti daballe. Parsantaa 20 kan itti daballe sana warri tokko kan asifachi jedhanaa jiraatan malee parsantaa 20 sanallee itti dabaltanii raawwachaa jirtu. Dhibbantaa 99.9tu raawwatame. Parsantaa 20 nutti dabalame. Dhugaatti inisheetivoonni qabanne hojii qabatamaadhaan yoo deeggaraman raajii fiduun akka danda'amu qabatamaatti argaa jirra jechuudha. Kan waggaatti galii waggaatti galchaa ture ji'a ja'aatti olmost galchaa jira. Akka naannootti. Kun potenshaala jiruun dachaa 3-4 kanaan boodas guddisnee karaa dheeraa fuunee deemuu akka dandeenyu qabatamaatti argaa jirra jechuudha. Galii yoo daballe immoo misooma daballa. Humna daballaa uummata ittiin jijjiirra. So naannoo keenyatti bajeta karoora keenya irratti biiliyoona 2 dabaluudhaaf cinqii ture. Amma garuu parsantaa 20 yeroo jedhamu xiqqaa isinitti fakkaata. Baay'ee mallaqa guddaadha. Bajeta waliigalaa qabnu irratti parsantaa 2 dabaluun baay'ee guddaadha. 20 dabaluun. So hooggansi keenya inisheetivoota tarkaaffiiwwan addaa fudhataman hagam akka reaalaayiz gochuu danda'u qabatamaatti argaa jirra jechuudha. Dhimmoota hedduu kaasuu danda'ama. Dhimmoota akka tarkaaffii addaatti fudhataman. Deemee maraammartoo jiru kan ittiin cabsinu tarkaaffii addaatiin. Hojii baratameen cabsuu hin dandeenyu. Waanuma ture itti fufsiisna malee waan biraa gochuu hin dandeenyu. Tarkaaffii addaa jennee piroojeektoota manneen barnootaa ji'a 9 keessatti mana barnootaa hunda isaa xumurree eebbisiisnee bara geere barnootaaf qopheessina jenne qabatamaatti raawwatamaa jira. Harcaatiin asifachi jiraachuu danda'a. Kun garuu hojii guddaadha. Tokko caalbaasii baasuudhaaf ganaa gangalachaa jira, rakkachaa jira. Kaan immoo piroojeektii parsantii 65 ji'a 3 keessatti dhumeera. Kana waan isin hooggantaniif. Naannoo irra teenyee waan ibsa ejjennoo baasneefi miti. Hooggansi keenya dhugaatti tarkaaffilee addaa qabatamanii fudhatamaa jiran hojiitti hiikee raajii hojjechaa jira. Fakkeenyota hedduun kaasuun danda'ama jechuudha. Jaaffaa akka ciminaatti dhimmi ilaalamuun irra jiraatu hooggansi keenya humna haala jijjiiruu horatee jira. Haala jijjiiruu. Haalli jijjiirama kana keessatti ba'aan hooggansa kanarratti kufe ba'aa guddaadha. Ba'aa hooggansi naannoo keenyaa
hooggansi biyya kanaa argeen beennetu hooggansa kana irratti kufee jira. Namni kan walitti iyyuu walifatu mataa wal cabsaa oollu moor waan dabalataa fiduudhaaf malee hooggansi kun guyyaa guyyaatti aarsaa kaffalaa jira. Haalli barreen gaddaarraa kaasee diinonni biyya kanaa, diinonni kaayyoo keenyaa, diinonni uummata keenyaa karoorsaniitti deemaa turan baay'ee teerabilii ture. Waan bira tarkaanfannee darbineef akka salphaatti ilaaluu hin dandeenyu. Sana hunda hooggansi kun kallattiiwwan kaa'aman tokko lama sadii jedhee hojiitti waan hiikeef waan faallaa dhufe hunda faallatti deebisee jira. Walfixiinsaaf wanti karoorfatame. Sawaasa walitti buusuudhaaf wanti karoorfatame. Diinni waan karoorse. Hidha laga haaromsaa irratti diinni waan karoorse. Filannoon koovidii faan ol qabatee rakkoo nu quunname irratti wanta karoorfatame. Qabsoo hidhannoodhaan waan karoorfame. Nagaafadha hooggansi kun karoora diinaa hunda waan inni abjuu hin goone nagaafadha. TPLF humna juntaa kana karaarraa bahee kadhaa didee jaalala didee dhiifama didee nu tuffatee waan addaa isa gooneetii miti hin bara nu tuffate kanattus nyaadhu jennaan didee tuffate. Kan tuffate sana qofforee kan awwaale hooggansa kana. Ani simfaana qabsaa'u kiyyatti baay'een boona haala jijjiiruu irratti akka nama dhuunfaa tokkotti. Wanti uummata kana deebisanii awwaalanii keessaan baane keessatti awwaaluudhaaf qophiin godhame salphaa isinitti fakkaate. Tuffiin uummata kanarra saba kanarra jiru salphaa isinitti fakkaatin. Otuu dogoggora tokko isin hojjettanii jiraattanii oduu dogoggora tokko hojjennee karaarraa maqnee jiraanne. Salphinni akka dhuunfaa keenyatti akka paartii keenyatti fudhannu miti. Salphinni saba kanarratti saba kana jenereeshinii amma jiru miti. Jenereeshinoota dhufan keessatti sabni kun sadarkaa inni akka itti salphatee jiraatu itti qophaa'ame salphaa isinitti fakkaate. Keessaa ala hooggansi kun kana jijjiire. Qorra keessa bulee sa'aatii 24 biiroo bulee kaan immoo du'aa ututti dhukaasamu. Maatii isaa bittinneessee kan tortore jira isa tortore waa'ee tortoree isa dubbanna booda. Garuu warri ija keessa laaluudhaafuu an akka dhuunfaa kootti hooggansiin immoo sassatu jira jechaadha. Hooggansiin fuulduratti of qaana waan hoogganaasaa ta'uu kiyyatti. Diina fuuldura dhaabbatee guyyaa guyyaa taarsaa kan kaffalaa jiru. Uummata isaa dhaaba isaa kabajee. Gootummaadhaan haala kan jijjiiraa oolu immoo lakkoofsan qabu jechaadha. Haala mijataa keessatti immoo kan tortoree ciise immoo lakkoofsan qabu inni isa hin dubbannansa. Hooggansa haala hin jijjiiramu jedhamee hundumtuu keessaa ala abdiitti kutate hooggansa kanatu jijjiira. Baga hooggansa uummata Oromoo taatan, baga hooggansa uummata Itoophiyaa taatan, baga har'a wal galateeffachuu baannu har'a wal isin appreciate gochuu baannu seenaan appreciate sin godha. Biyya kana balaa akkamii keessaa akka hambiftan. Uummata Oromoo salphina akkamii keessaa akka oolchitan. Abbaan barbaade waan barbaade haasa'uu danda'a. Kara deemaan feeyyuu. Hooggansi kun garuu gaafa hooggansi dhabamee hundumtuu lukti jalatti laafee wayyaanitti maa dubbatamaa jedhamee jaalleewwan keenya gaafa nu biraa maqan dhaabbattanii qabsooftaniittu. Gaafa jara kana tuquun du'aa awwaalchaan tuqinaa jedhamee gaafa raafame sana dhaabbattanii jirtan. Badhaadhina dhugoomsitan, juntaa awwaaltan, shanee xaragdan kanaa ol hoogganaa ta'uun hin jiru. Hooggansi jaarraa kana keessatti ibiddaan qoratamee yoo jiraate hooggansa kana. Kana nuuf galee kunuunfannee deemna taanaan ganaa raajii hojjenna.
maalirraa saba kan akka hambifte biyya kan akka hambifte si galaan jiru taanaan rakkoo guddaa keessa jirta. Kanaaf abbaan barbaade dibbee reebeef iyyeef taphatee fi miti. Hoggansi kun biyya kana hambisee jira. Uummata keenya salphina keessaa salphina bara keessaa hambisee jira. Utuu tuffatamuu, utuu arrabsamuu, utuu ajjeefamuu. Tokko ergaadhaaf dhaqeetti achi buluu dadhabee aanaa biraa keessa yookaan godina biraa darbee dhaqee bula. Tokko immoo mudhii isaa hidhatee badii fedhee qabaachuu danda'a, hanqina fedhee qabaachuu danda'a. Uummataaf biyya isaa hambisuudhaaf aarsaa kaffalaa jira. Kana seenaan bara baraaf yaadata. Kun nuu galee jennaan humna guddaadha. Kun nuu galee jennaan naannoon kun biyyi kun abdii qaba. Kun nuu galee kunuunsina taanaan karaan ammaan booda deemuu dandeenyus karaa guddaadha, karaa dheeraadha. Kanaaf akka cimina guddaa tokkotti ilaalamu ture jiraata. Torbaffaa akka cimina tokkotti ilaalamuun kan irra jiraatu hoggansi tiimaappi ta'ee hojjechuudha. Sadarkaa naannootti, sadarkaa godinaatti, sadarkaa aanaatti keessattuu aanaaf godina irratti humni tiimaappi ta'anii qaawwa jiru waliif cufanii walirratti qabsaa'anii wal harcaasanii kan hin taane keessaa harcaasanii fuudhanii deemuudhaaf qabsoon godhame salphaa miti. Kun cimina guddaa tokko. Deemee ammas walirratti qabsaa'aa wal sirreessaa kan harca'uu qabaatu immoo jiraannan wal harcaasaa rifaayinde ta'aa bahaan deemu taanaan rakkoodha. Tiimiin akkanumatti hin dhufu. Tiimii ta'uun wal beekumsaan hin dhufu. Dhuunfaadhaan wal jaalachuudhaan hin dhufu. Tiimaappi ta'uun akkasumatti ibsa ejjennoodhaan hin dhufu. Jaarsummaadhaanis hin dhufu. Tiimiin kan uumamu qabsoodhaan, kooriin kan uumamu walirratti qabsaa'uudhaan, walirratti hadheeffachuudhaan. Faayidaa ummataatiin dhufa tiimiin. Faayidaa ummataa irratti wal jaalachuudhaan, faayidaa ummataa irratti innaa miidhaan ga'e immoo wal jibbuudhaan dhufa tiimii ta'uun. Kanaaf hanga tokko tiimaappi ta'aa keessa kan jiru immoo qulqulleessaa karaan itti dhufame akka salphaatti dhimma ilaalamuu miti jechaadha. Kun caalmatti cimee itti fufuu danda'u tura jiraata. Ciminaalee hedduun kaasuun hin danda'amaa garuu akka waliigalaatti hoggansi keenya yeroodhaa kara yerootti cimaa ibiddaan qoramaa kallattii ittaanutti cehaa hoggansa darbaa jirudha hoggansi kun. Kana irratti akka amma Fiqaaduun kaase dargaggeessatti dabalaa deemna taanaan, leenjitti dabalaa deemna taanaan, kana keessatti kan karaarraa maqe immoo karaarraa maqsaa deemna taanaan, kan dadhabe boqochiisaa deemna taanaan karaa fagoo deemna. Karaa fagoo deemu hoggansi kun. Humni injifattan kun maal eenyu akka ta'e xiqqoo rakkoon kilaaritii jira. Jarri koo gaafa makalaakaa arguchuu jalqaban dogoggoraniiti miti. Akkaataa isaan itti nu madaalanitu akkaataa isaan uummata keenyatti hubatanitu akkaataa isaan hoggansa kanatti hubatanitu dogoggorammoo akka hin taane nuyis keessoo keenyatti rakkoo guddaa tokko kan nutti himaa ture tokko isa waan ta'eef. Shaneen ikkoo nama ergite hiriirsiteetti. Namni baay'een akka qabame beektu Maqaleetti. Kanaaf nu tuffatan. Diyaasporaan keenyatu nafiin TPLF deeggarsaaf amma fe'aa ajibban hoggansa kan. Badhaadhina amma fe'aa ajibban. TPLF deeggarsaaf hiriira bahu humna kana hundadha. Warri alaas lakkii dhiisaa jarri kun muuxannoo waggaa 45 qabu dhiisaa ittiin bu'inaa jedhaniiru. Namni ittiin bu'inaa hin jenne hin jiru. Amma immoo hundumtuu akkam gootaniiti Maqalee galtanii nuuf ibsaa jechaa jira amma namni. Hogganaan keenya karoora waraanaa qopheessee qophiitti godhee kaalkuleet godhee isaan taankii fi madfiidhaan eegan hoo baay'ate jettidhaan isaan dirooniidhaan hin eegne. Hogganaa akkasii waan baafatteefi kan mataan kee ol qabattee deemtuuf.
ካፓሲቲ ከነ ቀብዳት ሸኔ ምናምን ሽፍታ መንደራት ነው ፊመዳልን humna gaafa Afrikaa jilbeeffachiisee waggaa kana hunda bite nu hunda keenyayyuu jilbeeffachiisee bitaa ture si yaadachiisuudhaaf nu tuffatee snaayipariidhaan nama fixee ibsa deeggarsaa baasaa kan nun jechaa turedha TPLF ayyuu Oromoo meeqa kan lafarraa xaragedha TPLF qonnaan bulaa Oromoo buqqisuu qofa miti kan buqqise kan ajjeesaa ture kanaan dura gaafa Addawaayii diignee badhaadhina ijaaru maal jenne mana kana keessatti Addawaayii diiguu qofti nu gahaa jennee ture miti dhiisa injifannee akkasitti deemuu miti Addawaayii diiguu qofti nu gahaa jenne hagam carra qabeessa akka taane hagam rabbi akka nu jaalatu hagam karaa dhugaatiin injifachaa akka deemaa jiru hagam ammaan boodas karaa fagoo deemuu akka dandeenyu karaa hoggansi qiyaaseerra dhaabbannee amantaadhaan haga qabsoofnetti haga walamannee harka wal qabannee keessoo keenya qabsoodhaan wal qulqulleessaa deemnetti hagam karaa fagoo dheeraa hagam akka deemuu dandeenyu kan agarsiisedha. Hogganaan keenyas keessattuu paartii keenya hoggansa keessaa itti gaafatamummaa fudhatee ba'e kanaaf uummata Oromootiif uummatoota Itoophiyaatiif hoogganaa qaalii ta'uusaa gochaan bilchinaan siyaasa akkamitti akka hojjechuu hin danda'amu akkamitti akka injifachuu hin danda'amu akkamitti akka tokkoo ishee harcaasaa deemuu hin danda'amu kan nu barsiisedha. Paartiin keenyas uummanni keenyas garuu hagam carroomaa akka ta'e laaluun barbaachisaadha. Innis hagam fakkeenya akkamiitiin fuulduratti akka deemuu dandeenyu laaluun barbaachisaadha. Nu achi waraana bannaa shaneen asii Oromiyaa guutuu guyyaa lamatti fudhataa jedhamee yaadame. Miti. Kanatu yaadame. Haala baay'ee dukkanaa fakkaatu sana hoggansi kun rivarsi godhee karaa qabsiisee jechuudha. Kun hoggansa keenya sadarkaadhaaf jirus uummata keenyaafis miseensota keenyaafis humna ijaarsa guddaadha. Yeroo hunda kana yaadachaa deemuun hin barbaachisu. Ammas diina hedduudha kan jiru warafaa qabatee jiru. Hunda ishii harcaasa hin agartu. Hunda ishii gana harcaasaa deemtu hundi keessatti. Haga karaa dhugaarra dhaabbannetti. Haga tarsiimoo sirriidhaan masakamnee hojjennetti. Haga of tuulummaan taane keessa utuu hin galin likkii keenya beeknee likkii keenyaan haga jiraannetti. Hanna keessa haga hin galletti. Ummataaf amanamaa taanee haga ummataaf hojjechaa deemnetti. Injifannoon keenya itti fufu. Itti fufu. Gaafa hanna keessa galle gaafa kaayyoo ummataa irraanfanne salphina kaan salphate deebisnee salphanna. Isaa olitti salphanna. Kanaaf ciminoota hojii keessatti raawwataman kana sirriitti beekuun appreciate gochuun kunuunsanii kaa'uun it is very critical. Baay'ee murteessaadha. Maraammartoo tapha siyaasa Itoophiyaa waggaa 50 ture akka reverse goote beekuun it is very important. Boqonnaa siyaasa haaraa akka saaqxanii jirtan recognize gochuun baay'ee murteessaadha. Boqonnaa isa darbee hubachuudhaaf boqonnaa nuti itti deemaa jirrus qixaan keessa hubannee keessatti navigate gochuudhaafis. Akka waliigalaatti joottan ja'an darbe kana aggaammii sirna irratti, aggaammii paartii keenya irratti, aggaammii mootummaa keenya irratti karoorota diinota keenyaa hunda fashaleessinee misoomota immoo gurguddoo fakkeenya ta'an galmeessisaa fuulduratti tarkaanfachaa dhufne irraa kanaaf immoo lakkoofsa tokkoffaa ani itti galatoomfatamu isinidha. Anis carraa kanaan galatoomaa ulfaadha isinin jechuun barbaada. Akka hanqinaatti dhimmoonni
laalamuun irra jiraatu gaggabaabsee kaasuudhaaf inni tokkoffaaf inni duraa walqixa hoogganuu dadhabuudha. Walqixa sadarkaa godinaatti, sadarkaa aanaatti, sadarkaa naannoo seektaratti hanga gandaatti walqixa hoogganuu dadhabuu. Kun immoo waan gurguddoo sadi faana wal qabata. Tokkoffaaf inni duraa badhaadhina ta'uu dadhabuudha. Badhaadhina kaardiidhaan miti. Waltajjii seelii irratti argamuu dhabuudhaan miti. Ilaalchotaa fi kaayyoowwan badhaadhinaa qixaan hubatanii badhaadhina ta'uu. Kanarratti hojiin ijaarsaaf siyaasa keenya hanqina guddaa qaba jechuudha. Amma hooggantoonni badhaadhinaa sadarkaa adda addaatti hedduutu jira. Otuu badhaadhina hin ta'in. Tokko tokko badhaadhina of tolchuuf oduu hin taane badhaadhina likkii isaatiin tolchuudhaaf rakkata. Jechuun badhaadhina likkii isaa tolchisiifachuu barbaada. Nutu badhaadhina keessa gala malee yoo wanti nurraa mummuramuu qabaatoo jiraate mummuramnee galla malee badhaadhina qixxee keenyatti muru. Ilaalchaan, gochaan, amantaadhaan badhaadhina ta'uu dadhabu. Tokko tokko ganaa ammas gosa keessa jira. Tokko tokko ganaa amantaa keessa jira. Tokko tokko ganaa hanna keessa jira. Tokko tokko ganaa iigoo dhuunfaa keessa jira. Maal sii godha shimallis yoo siin hoogganne yoo ta'e maal sii godha? Waan haaraa siif hin dabalu taanaan maal sii godha? Badhaadhina taanee qixxee badhaadhinaatti hin hooggannu taanaan namni tokkoyyuu eessattuu hin barbaachisu. Kanaaf rakkoo guddaan tokko kan amma nu qoraa jiru maalinni badhaadhina ta'uu dadhabuudha. Kaanitti xiyyitii fuulduratti du'a. Kaan immoo kiraa sassaabaa fuulduratti du'a. Ija kiraa sassaabaa baachuu dadhabee ofiif sattuu waan ta'eef. Kanaaf tokko akka walqixa akka hin hoogganne kan gochaa jiru tokko kana. Kanaaf infiltireeshiniin kan jiruuf. Kanaaf ga'umsi keenya iddootti garaagarummaa kan qabu jechuudha. Inni lammaffaan akka wal hin fakkaanne kan nu gochaa jiru humna hawaasa keenyaa hubachuu dadhabuudha. Potenshaala, beekumsa, dandeettii, qabeenya ummata keenya keessa jiru, ummanni keenya qabu hubachuu dadhabuurraa. Ummata raajii hojjechuu danda'u akka of harkaa qabdu hin beektu taanaan raajii sanaaf hin karoorsitu. Raajii sanaaf fuuldura baatee hin hooggantu. Waanuma xiqqoodhaan xaxamtee dhaabbatta. Sadaffaa akka walqixan hin hoogganne kan nu gochaa jiru yeroo hunda of jijjiiraa deemuu dadhabuudha. Akka yeroo baay'ee deddeebisnee kaasne jijjiiramni kun hunda keenya ganaa jijjiiree fixa. Jijjiirama barbaannu sana faana of upgrade gochaa of jijjiiraan deemnu taanaan humna dabalataa achi keessatti horachaan deemnu taanaan baay'ee qoramna. Hooggansi jijjiiramaa tokko kan godhu staatus koo jiru sana rakkina keessa galchuudha hojiin isaanii jalqaba. Waan tolfamee taa'isana jalqaba aan firiis gochuudha. Isa aan firiis godhe sana immoo waan isa hanqina achi keessa jiru sana bakka bu'uu danda'u immoo maddisiisee fidee keessa naquudha. Isa jijjiire sana immoo akka inni immoo booda tasgabbaa'u gochuudha. Kun adeemsa kontiinees ta'e gaafata. Kanaaf rakkoolee baay'ee kaasuun danda'ama. Rakkoolee gurguddoo sadan kana akka wal qixan hin hoogganne kan gochaa jiru. Akka hanqinaatti kan laalamu irra jiraatu carraawwan jiran qixaan fayyadamuu dhabuudha. Carraawwan uumamaa, carraawwan dinagdee adda addaa jiran, carraa siyaasni uumu, carraalee adda addaa qixaan fayyadamuu dadhabu. Tokko tokko paampiin nu hanqate jedheetu iyya. Tokko tokko immoo paampii akka qabeenya yuuniskootti itti qollofee teechisa. Akka meeshaa muuziyeemii keessa taa'utti. Kaan bishaan daarii ciisa. Kaan bishaan amma hanqatutti egzoost godhee halkanii guyyaa itti misoomsa. Kaan qonnaan bulaa mobilaayiz godhee qabeenya uumaa ijaara. Kaan immoo
Guyyuma tokko tuttuqeetu deebisee ta'a. Carraawwan qabnu properly itti fayyadamuu dhabuudha. Tokko kan kurmaana lamaan darbe kana keessatti hanqina guddaa ta'ee kan mul'atu. Waa hunda walqixa hoogganuu dadhabuudha. Waa hunda walqixa. Waan karoorsine hundayyuu walqixa hoogganuu dadhabu. Tokko tokko qonna irratti gaarii ta'etu nageenya harcaasa. Nageenya irratti gaarii ta'etu piroojeektii harcaasa. Piroojeektii irratti gaarii ta'etu waan adda addaa harcaasa. Hanga hoogganaa taanetti waan qabanne sana hunda walqixa hoogganuu danda'u dura jiraata. Injifannoodhaan quufuutu jira. Injifannoodhaan quufuu, bu'aa dhufeen quufuu. Ishii dhumarra deddeebi'anii haasa'aa oolu. Dhugaadha injifannoodha. Injifannoon sun sirriitti apprisheetii ta'uu qaba. Garuu sanatti istaak goota taanaan hin badda. Injifannoowwan muraasa jiraniin quufuun, dhaabbachuun qabatamaatti jira jechaadha. Kana keessaa bahuutu nurra jira. Namni ijasaa waan milkeesserra caala waan hin milkeessinerra akka kaa'u gochuu barbaachisa. Rakkoo akka waliigalaa biyya kana keessa jiru. Ciminas carraawwan jiru hundumtu kan kee akka ta'e hubachuu dadhabuudha. Rakkinni jirus rakkoo keenya abbaa barbaade biraa jiraatu. Ciminni jirus keenya. Kana hunda beekee hoogganuun saabtuyyuu nama biraadhaaf dhiisuu hin dandeessu. Inni hoogganna taanaan garuu wanti gaariin jirus wanti gadheen jirus kan keeti. Sana jijjiirtee waan barbaaddu fi arguu qabdu sana biraan ga'uun kan keeti. Kan nama biraa miti. Tendensiin externalize gochuu, tendensiin rakkoo iddoo biraatii barbaadu jira jechaadha. Sun deenjarasidha. Ba'aa hundi kan keenyaa, ba'aa dinagdee haa ta'u, ba'aa siyaasaa haa ta'u, ba'aa nageenyaa haa ta'u, kan keenyaa jedhanii internalize godhanii isaaf akka barbaachisutti hoogganu, hooggansa sanaaf gitu kennuudhaaf qophaa'u, sana baachuu danda'uun biratti hanqinni guddaan akka jiru laaluun hin danda'amu jechaadha. Akka hanqinaatti kan laalamuun irra jiraatu piroojeektii irratti. Piroojeektii yerootti caalbaasii baasuu dadhabu. Kan caalbaasii baasne immoo qixaan xiyyeeffannoo kenninee hoogganuu dadhabu. Rakkoo guddaa jira. Piroojeektoota rarra'anii jiran xumursiisuu hanqina guddaatu jira. Maaliif karoorri nuyi barana qabannee jirru baay'ee guddaadha. So akkaataa karoora keenyatti deemaa jirraa piroojeektii irratti akka waliigalaatti hojjennee ilaalle akkaataa san hin deemaa jiru. Yeroo itti aanu keessattis xiyyeeffannoo addaa barbaada jechaadha dhimmi piroojeektii. Akka hanqina tokkotti dhimmi piroojeektii laalamu tura jiraata. Carraa dinagdee naannoo keenya keessa jiru keessatti carraa hojii sana gitu uumuu dadhabuudha. Carraa hojii, carraa dinagdee Oromiyaa keessa jiru. Itoophiyaa keessa jiru. Giddu galeessa godhannee uumaan jiru. Kan namni carraa hojii taa'ee nu eegaa jiru baay'ee guddaadha. Fedhiin naannoo sana jiru baay'ee guddaadha. Kana dafnee eeguu danda'u nurra jiraata. Seektara jiru hunda keessatti dhimmi carraa hojii dhimma murteessaa ta'uu isaa sirriitti properly maqaadhaaf haasaadhaaf oduu hin taane sirriitti internalize godhee itti cinqamee kennaa hin jiru jechaadha. Kan afaan ol qabatee hanqinni guddaan jiru tajaajila akka waliigalaatti. Tajaajila. Manni hojii mootummaa diinagdee sochoosuudhaaf inablarii akka ta'etti miti kan fudhatamaa jiru. Hoggansa birarraa kaasee jechaadha. Akka hojiin keenya hojii danquu ta'etti ilaalaa jira ammas hoggansi jechaadha. Hojjetaa mootummaas. So dargaggeessi mijeessee uumuu fi miti dargaggeessuu dhaqee kara tireebaa oolee oobule fira saa'oo ta'e malee silaa hin socho'u jechuudha.
ishuma karoorse immoo waan ta'e quxurii wayiitiin of goomsa. Quxuricha iyyuu immoo yeroo kiritikaalii ilaaltu rakkoodha. Liqaa meeqa dhiyaatee, lafa meeqa dhiyaatee, leenjii meeqa kennamee, jettee kana sadan walitti cuunfitee carraa hojii uumame jettee naa wal bira madaaltu kaabaaf kibba. Waliin sibu. Gabaasa sobaa tuultanii fidan tokko tokko itti salphattu. Maaliif nama rakkachaa jiru rakkoo keessaa ba'ee jenneen gabaasu. There is no way. Nama daabboo dhabee siqaa isaa argaa jiru carraa hojii uumeef jettee natti hin gabaasin. Kun kiraayimii guddaadha. Kaan immoo carraa hojii yeroo fa'aa dhaabbii godhee lakkaa'ee fida jecha. Kana kiritikaalii ilaalla. Qonna inisheetivii kana hunda diriirsite. Inisheetiviin kun hundi carraa hojiitiin hiikamu taana it is useless. Maalluu godha. Namaaf jireenya akka ta'uufi. So tokko lama sadii jettee achi keessatti waan uumamuu qabu uumuu qabda. Uumuudhaaf immoo waan ta'e hojjechaa jirtu sunuu siif galuu qaba properly. Kanaaf akka waliigalaatti carraa hojii irratti waanti jiru seektara hunda keessatti sadarkaadhaan akkaataa inni itti hoogganaa jiru rakkoo guddaa qaba. Qonna keessatti maal goona? Albuuda keessatti maal goona? Maal jennee ilaalaa hin jiru. Akka waliigalaatti hanqinaaleen gurguddoon ji'ootan jahan darbe keessatti ilaallee isaan sila kaasedha jechuudha. Hanqinaalee kana keessatti dhimmi guddaan nu ilaalu nurra jiraatu akkam gooneeti qaawwa iddoo hunda jirtu daddafnee suphinee sirreessinaadha. Hanqinni sun hanqina nama dhuunfaa ta'e nama dhuunfaa. Hanqina hojimaataa ta'e hojimaata. Hanqina imaammataa ta'e qorannee imaammata solfu gochuu. Kanarratti sirriitti xiyyeeffatamee hojjetamutu irra jiraata jechaadha. Yeroo hunda immoo hanqina keenya ilaaluu kan irra jiraatu bakka ga'uu qabnurraa. Bakka kaleessa turreerraa miti. Piliis warri kaleessaan of madaalaa jirtan piliis dhaabaa. Nuyi warra kaleessaa miti. Nuyi warra boruuti. Boruuf hojjenna. Boruuf qabsoofna. Boruuf dhaabbanna malee kaleessaan jiraachuudhaaf miti. Boruu keenya akkam gooneet konkar goonadha. Ummata keenya jalatti boru akkamitti jilbeeffachiisnadha gaaffiin keenya. Boru akkamitti kan saa goonafiidha. Hoggansi kun kan deebisuu qabu jechuudha. Hanqina isaa kan laaluu qabu boru faana. Bakka ittiin ga'uu qabu sana. Waan milkeessuu qabu sanaan kan laaluu irra jiraatu jechuudha. Malee waan amma lakkaa'amunootu jiraate waliif harka reebnee addaan ba'uun hin danda'ama jechuudha. Rakkoo qabu. Haalli akka waliigalaatti keessa galaa jiru haala haaraadha. Kan hoggansi keenya hubachuu irra jiraatu sirriitti yeroo hunda irratti mari'achuu qabu. Bakka jirutti sirriitti gabbisuun kan irra jiraatu. Diinni keenya jijjiiramee jira. Diinni rakkoon kanaan dura beeknu foormii biraa qabateera. Saksasoonni amma nuyi qabnu kun nama baay'ee muufii keessa galchaa jira. Humna baay'ee yaaddoo keessa galchaa jira. So tokkoffaa kan haalli jijjiiramee jira. Sirriitti hoggansi keenya yeroo hundannaa hojjetu qalbitti qabachuu kan qabu keessattis of ilaalaa kan deemnu irra jiraatu power relationin biyya kana keessa jiru jijjiirameera. So power relationii jijjiirame san keessatti akkam godheen act godha akkam godhee tanan dubbii jiru sirreessaa kan jedhu irratti sirriitti consciously hojjechuu barbaachisa jechuudha. Akkam godheen fira baay'ifachaa deema. Diina xiqqeessaa deema. Kan jedhu irratti hoggansi keenya sirriitti conscious ta'uu danda'u ture jiraata. Expectationiin uummataa jijjiirameera. Fedhiin uummataa jijjiirameera. Ilaalchota badhaadhinaatiin fedhii gurguddaa uumaa jira biyya kana keessatti. Takkaa dhiyeessii paampii ajandaa goonee mari'annee hin beeknu. Dhiyeessii tiraaktaraa ajandaa goonee mari'annee hin beeknu. Fakkeenyuma afaan kaasaa jira. Amma qonnaan bulaan buna akkamitti akka ekspoortii godhu dubbachaa jira. Waggaa lamaan irraa iseeksii rakkoodhaa waa'ee iseeksii dubban. Amma waa'ee ekspoortii qonnaan bulaa dubban. Jarana qeeqeetti fedhii uummata bira jiru yoo laalle kompiliitilii jijjiiramaa jira. Sadaffaa haalli jijjiiramaa jiru kana
qixaan hubannee qixaan hoogganuu barbaachisa. Keessattummoo amma waan deliver gootanii agarsiistanittu. Mana tamaarii ji'a 6 ji'a 7 ji'a 9 xumurtee agarsiiste bara dhufu hospitaala waggaa 3 xumuroo jette namni sirraa fuudhu hin jiru. Of qopheessuu qabda. Waan hin taane maa jalqabde dur. Maa dabattee hin teenye. Amma qamadii barana fakkeenyaaf Ilubaa Boriif Bunoo Baddallee akkuma ta'etti qonnaan bulaa dhorkanii xiqqoo qochisiisan. Jabaataniituma dhorkaniiti malee qonnaan bulaan baay'ee qota ture. Amma wantoonni asifachi itti mul'istan kun dimaandii hamaa ta'e uumeera. Dimaandii san faana hooggansa gituun kennu taanaan hooggansa sana gituun sanaaf hin qophoofnu taanaan በጣም አደገኛ ነው. Sabboonummaan jijjiirameera. Sabboonummaan amma onaa qabnu kan ture kan bu'uureffame miidhamuu irratti. Naareetivii miidhamuutiin amma sun cabee jira. Ammaan booda miidhamuudhaan sabboonummaa calaqqisiisaa deemuu hin dandeessu. Kanaan booda sabboonummaan keenya kan ifu waan sadiin sirriitti qalbiidhaan qabadha. Tokkoffaa ummanni keenya diinagdeedhaan akka of danda'u goonee biyya kana keessattis addunyaa irrattis akka dorgomaa ta'u iddoo isaatti tolchuudha diinagdeedhaan. Sabboonummaan kanaan ifu. Kanaaf hojjechuu dadhabuu, ifaajuu, qorachuu, furmaata fiduu maal barbaadaa jechaadha. Malee ammaan booda baatee Oromoo koo maaloo koo jechaan oolte ummanni sii dammaquu hin danda'u. Achiif godheera isa miidhama isaa sana keessatti wantoota toran sana achiif godhee jira already. Nutu nama tokko tokkotu ganaa abjuu keessa jiraaf rakkata malee ummanni achiif godhee jira. Ummanni amma practically livelihood isaa waan transform godhu barbaada. So diinagdeen magaalaa keessattis baadiyyaa keessattis gaggeessinu akkam godheetu jireenya ummataa jijjiiraa. Innaa jijjiiroo Itoophiyaa keessatti qofa miti. Gaafa Afrikaa qofa miti. Addunyaa faana maal godheetu kompiit godhee jiraataa kan jedhuuf deebii kennuu qaba hoggansi kun. Yookaan baay'ee rakkoo ta'a. Inni lammaffaa sabboonummaan kan ifu beekumsaaf teknooloojiidhaan of danda'uuf addunyaa faana dorgomaa ta'uudha. Dhaloota beekumsa hin qabne dhaloota teknooloojiidhaan of hin tumne hin humnu taanaan bakka barbaannu ga'uu hin dandeenyu. Injifannoo sustainable ta'es lafa qabsiisuu hin dandeenyu. Inni sadaffaan instituushinii cimaa ijaaruudha. Sirna uumuudha. Nama dhuunfaadhaa olitti, paartiidhaa olitti sirna uumuudha. Sirna barbaada. Sabboonummaan kun sirna keessatti taphatu barbaada. Sirna barbaada. Sirna rakkoo isaa ittiin hiiku barbaada. Supraastructurii keessattis, infrastructurii keessattis, structurii keessattis kan keessatti of ibsu sirna barbaada. Kana sadan gochaan deemnu taanaan miidhama qofa haasofsiisaa deemna taanaan naashinaalizimii TPLF ijaare ta'a. Deebisee of nyaata. Isa sila fiqaaduun dhaabbatanii hafuu jedhe sana ta'a jechaadha. Badhaadhinni amma kana uummata biratti maaliif fudhatama qabaate isinitti fakkaate? Uummanni naashinaalizimii isa nuyi beeknu san biratti dhaabbatee waan hin hafneef. Advaansii waan godheef. So baatilii isa cimaadhaaf of qopheesse malee uummanni isa kaleessarra dhaabbachuu barbaanne uummanni. Dhugaadhaa miidhama sana rakkoo sana hin kunuunsinaa irraa barannaa kan keenyadhaa. What's next jedhe uummanni jechaadha. Maalinni baatilfiildiin itti aanu maalinni jedhe. Kanaafidha anaalisisiin namoota baay'ee biyyee kan nyaateef. Ani warra xibaaraa turan hundi kan jalaa awwaalameef kanaaf xibaartuu ta'anii kan hafaniif. Lamin uummanni uummata dhaabbatee hafuu miti gaggeessatu illiitiitu dhaabbatee hafa tasa malee uummanni dhaabbatee nafu. Moor barbaada. Caafii ho'itti agarsiistee jennaan sanaa olitti deema.
deemoo dadhabdee si liqimsee si bira darba. Naashinaalizimii kana keessatti bakka duraa jira jettee yaadda taanaan rakkoo hamaa keessa jirta. Bakka duraan jiru jaalleewwan bakka duraan jiru jijjiirameera. So karoorri keenya kaayyoon keenya akkaataan itti hojjennu akkaataan itti yaadnu akkaataan itti qabsoofnu sana faana advaansi gochuu qaba. Malee akka cal jettee dhaabbattee hafta taanaan baay'ee rakkoo ta'a jechuudha. So haalli kun jijjiirameera. Kana hubachuun dura jiraata. Yoo borummata keenyaaf hoogganna ta'e jechaadha. Kanaan dura warri hin danda'anii jedhan jalaa diigameera. Hin danda'an jarri kun warri jechaa turan jalaa diigamee jira. Amma mi'a alaalluutti caameera. Duratti gahee iddoon kee hin danda'anii ture. Amma immoo mi'a alaalluudha amma. So you need to amma namni benefit of doubt si kenneera to prove yourself internationally. Dura internationally humni jiru hin danda'anidha. Amma immoo mi'a alaalluudha. So mi'a alaalluu sana hojjennee agarsiisuu nurra jiraata. Zaat seenaa biyya kanaa, naareetiivii biyya kanaa, rakkoo biyya kanaa akka hooggansi kun awwaaluu danda'u sanaaf of qopheessuu qaba jechaadha. Akkaataan alaattis ilaalan murteessaa waan ta'eef. Kun jijjiirama tokko jechaadha. Hin danda'anirraa karaa mi'a alaalluutti. Dhimma Itoophiyaa'ummaa irratti jirudha. Asirratti tokkoffaa kanaan dura kan laalamaa ture Itoophiyaa'ummaan fi Oromummaan adda adda akka ta'etti. Amma Oromummaa keeti Itoophiyaa'ummaan. Walaayittaadhaafis walaayittaa'ummaa isaati Itoophiyaa'ummaan. Amaaraafis Amaarummaa isaati Itoophiyaa'ummaan. Kun konfiijinii hin barbaadu. Keessattuu gahee nuyi amma taphachaa jirru keessatti kanarratti konfiijiniin hin jira taanaan forget it. Rakkoo hamaa keessa galla. Humni baay'een immoo kanarratti akka nu bira konfiijiniin jiraatu barbaada. Warri dibbee reebus, warri maalii jedhus, warri dhaadannoodhaan godhus hundumtuu akka nu Itoophiyaa'ummaa keenya leellisne barbaadu. Gaafa Itoophiyaa'ummaa kee qixaan leellistee kunuunsitee jette taphni siyaasa biyya kanaa kompiliitilii jijjiirama. Situtti du'ee, situtti dadhabee, amma situ dadhabaafi jira. Take it. Maal qaqqaanufta? Namni waan ittiin dadhabne fudhachuudhaaf rakkata. Ati immoo waan qabdu hunda itti kenniteetu rakkatta deebite. Amma nutu rakkataa jira malee dargaggeessa bira, qonnaan bulaa bira, uummata bal'aa bira, barsiisaa bira waanta jiru ilaalaa jirtu. Akkamitti akka guddachaa dhufe. Tokko tokko ammas Itoophiyaa jechuu hin qaaneffata. Warri Itoophiyaa jechuu qaban qaaneffachuu baandaa hundi Itoophiyaa jechaa ati Itoophiyaa jechuu dadhabde. Baandaadhaaf dhiiste. Gaheen keenya jaalleewwan it is irreplaceable. Gaheen nu Itoophiyaadhaaf taphanne eenyumaanuu bakka bu'ummaa hin qabu. Qamadii irraa koo kan bilisa baasuudhaaf qamaacaa jiru siim nama biraa seete. Itoophiyaan mataa olaan qabu Itoophiyaa jedhanii sirbuu miti. Qamadii alaa galu kan irraa hambisuudha. Naashinaalizimii biyya kanaa tokko kan hundaa'e daangaa biyya kanaa kabachiisuudha. Birmadummaa biyya kanaa kabachiisuudha. Isa keessatti Adawaa jedhi waraana barbaadde waami. Gaheen Oromoo gahee leencati. Tokko. Lammaffaa biyya kana addunyaa irratti kan ittiin beekamte atileetiksiidhaan. Gahee leencati gaheen Oromoo.
Naashinaalizimiin Itoophiyaa tokko kanarratti bees godhe. Sadaffaa naashinaalizimiin Itoophiyaa kan bees godhe hayyoota beektota maqaa biyya kanaa irratti ba'anii waamsisan. Leencaa qaba. Amma immoo qaanii biyya kanaa kan ta'e tokko hiyyummaadha. Duubattafummaadha. Isarratti ikonomikaalii gahee leencaa taphachaa jirta. Wanti seenaa biyya kanaa keessatti seenaa guddaa ta'u tokko kan jiru kara fuulduraatti ta'uudhaaf deemu tokko kan atamma hojjechaa jirtu kan. Qamadii biyya alaatii galchuu waan dhimma daabboo qofa miti. Dhimma kabaja biyya kanaati. Dhimma naashinaalizimii biyya kanaati. Dhimma birmadummaa biyya kanaati. Badhaadhina nan fidaadnaa jettu maraammartoo biyyi kun ittiin beekamte cabsuuf deemaa jirta hiyyummaa. Eenyutu fudhata reekadha? No outsource goote. In kireessitee? Gahee kee kireessita moo maal goota? Jaalleewwan biyya kanaaf oolmaan hin lakkaa'amoo ta'e oolmaan caala biyya kanaaf kan oolu hin jiru. Bakka jirtanitti dhimmi isin sagalee ol kaastanii dubbachuu qabdanoo jiraata dhimma Itoophiyaa fi Itoophiyaa'ummaadha. Sunis Oromummaa keenya. Amma humnoonni tokko tokko Oromummaanii biyya fudhatee biyya liqimsee jedhu. Kun maal gochuudhaaf isinitti fakkaate? Isa amma nuyi oon gochaa jiru kanarraa akka nuyi buqqaanuuf kan barbaadamu. Cubbuun biraa jiraateeti miti. Hireen kee humni kee achi keessa jira waan ta'eef. Kan itti dadhabne, kan itti salphanne, kan itti hojjennes waan ta'eef. Eenyummaa keenya waan ta'eef. Oromummaa keenya glorify gochuu jechuun Itoophiyaa'ummaa keenya glorify gochuu jechuudha. Itoophiyaa'ummaa keenya ibsu jechuun Oromummaa keenya ibsu jechuudha. Kanuma. Nu biratti sirratee taanaan rakkoon hin jiru uummata biratti. Akka badhaadhinaattis innaa qabsoofnu seentaraalii tokko dhimmi ilaalamuu irra jiraatu tokko kana jecha. Haalota jaan jijjiiraman kana faana qixaan tarkaanfachuu, qixaan waan isa gitu hoogganuutu nurraa eeggama. Hooggansa sana gitu kennuutu nurraa eeggama.